Please bannaataachuu sagalee koo kana share, copy link naa godhaati. Ijoollee yeroo mana madaamii keessa hojjetanu, kilaasii madaamiitii fi abbaa manaa fi haadha manaa otoo ta'anu zaw jedhanii walitti seenanuu fi madaam isaanii maaliif na jibbiti jedhanii ijoollee yaadanuu balleessaa isaanii ofirratti beekuu hin dandeenyeen share, copy link godha. An kan hin jedhu, ijoollee yeroo baay'ee madaamiin koo amala isheen itti jijjiirratte, madaamiin koo duraan na jaallatti, amma garuu natti iyyite warra jettanu, isin naguma kaa? Yeroo isinii madaamiin waa fidaa isiniin jette, saalonii osoo jiraatanu manyitaa isaanii maalidhaaf kaka'u jettanii itti seentu? Innaa deemtan maaf hin shokoskitan? Tokko jedha. Ani maal balleesse tanaan madaamiin koo natti aarti, amalli ishii maal natti jijjiirame jettanii takka of yaaddanii beektu? Amma lamisaalee jechuudha. Madaamiin buna danfisaa nuu fidaa jettee isheen taa'uu dandeessi saalonii jaarsa ishee wajjiniin. Ani isa dhugaan isinitti haasa'eera, qoosaa miti. Buna isin daqiiqaa 5 keessa yookiin daqiiqaa 2 keessa buna danfistanii baastuuf. Shokoskaannaa ol baatan jedhaa jechaa deemaa. Miila keessan lafaan rurrukutaa deemaa isiniin jedhe. Intee kaka'u jettanii maal namarratti ol seentu? Isin naguma kaa? Jarri isinuma, jarri akka Itoophiyaawwii miti. Sa'aatii itti ka'u hin beekamu. Kanaafuu akkuma argitanii kilaasii isaanii bandal gootanii hin seenina. Saaloonis jarri lamaan hin jiru taanaan jarri lamaas hin jiraatin. Ishee qofas haa taatu, isa qofas haa ta'u. Innaa deemtanu jechaa deemaa. Miila keessan quwaa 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 lafaan godhaa. Akka nama gaaddidduu hin qabne isaan iyyuu na deeman ikkoo gaaddidduu hin qabanu. Nu yoo gaaddidduu qabatanii nurra bu'anis rakkoo hin qabu. Maal hojjenna? Kanuma hojii isaanii hojjennu nu argu. Wanti nuti goonu maaltu jira mana isaanii keessatti? Kanuma hojii isaanii hojjennu. Yookaan hin dhiqnaa, yookaan hin aqulaallaa tolchinaa, yookaan hin miiccinaa, yookaan hin tokkosna kan isaan nu arganu. Garuu isaan inni asinirra ba'an gaaddidduu hin qaban. Nuti garuu akkas ta'uu hin qabnu. Kan jirru mana isaanii keessa waan ta'eef. Amma gudii isinitti hima. Ijoollee baay'eedha jechuudha. Kanan dura fira koo turte mucattiin. Jalqaba anaaf ishiidhuma qofa natti fakkaate. Mucattii baay'ee gorsee sirreessee akkatti ishiin mana jaraa keessatti seenuu qabdu, akkatti ishiin deemuu qabdu itti hime jechuudha. Amma garuu ijoolleen lamaan tokko sadan tokko naa dabalaman jechuudha. Madaamiin koo amala natti qayyarattee, madaamiin koo akkana taatee jedhu. Innaa kanan dubbisa, madaamii kana akkam jirtu, nagaadha, fayyaadha afaan isaaniitiin jechuudha gaa. Yeroon dubbisee as garagalu, maali rakkoo jiraayi, afaan walii galtee dadhabdanii, maaltu jira, rakkoodhaa hin jedheen. Lakki, ati maal taataafii naan jetti. Ani obboleettii kooti. Gaafa kaan immoo isaan kaaniin indootoo koo, intala indootoo kootiiti. Gaafa kaan immoo intala daadaa kootiiti. Gaafa kaan immoo intala wasiila kootiiti jedheen ijoolleedhaaf akkasittan dubbisaaf jechuudha yeroo madaamii dubbisu. Ati afaan beekta, maashaallaa naan jette. Ee, nan beeka afaan. Ati ijoollee qabdaa jette. Eeyyee, nan qaba. Ati heerumtee? Maashaallaa. Ijoollee qabda? Ee, maashaallaa. Ati waan hundumaa hin beekta jechuudha jette. Ee, nan beeka. Afaanis hin beekta basma. Bakka naa gorsi jetti. Sarratanyaa kiyya naa gorsi. Yeroo anii fi abbaan manaa koo saalonii jirrus yeroo dhuftu sosocho'aa, dudubbachaa, maamaa jechaa, fiduu jechaa, waan isiniin fidi jedhan bichaa ka'uu jettanii irra hin bu'inaa. Jechuun yaani waan geessitan tokko sa'anis qabattanii yeroo dhaqxanu fidi naan jedhan jettanii didichitanii irra hin bu'inaa. Jechuun qassi jedhaatiin miila keessaniin socho'aa deema jechaa deema. Hin jettanu, ana amma fooqitti shaayii naa ajaju jechuudha. Shaayii buna fide naan jedhu miti. Jarri sa'aatiitti ka'uun beekamu jechuun qaxaroo hin qabu kan isaanii jechuudha. Isa dhugaa sirriitti, isa dhugaa sirriitti dubbadha jechuudha. Ani qoosaa miti kan inni haasa'aa jiru jechuudha. Lamisaalee nama darajaa bahuudhaaf amma shaayii danfisetti dafeen danfisa, danfisee ilatiin bahutti akka isaanii qassi jedhee gaaddidduu hin qaban isaan yeroo namarra bu'an, dhugaa rabbiiti. Garuu nuyi kan hojii hojjennu nurra bu'u malee wanti nuti waan biraa goonu hin jiru, wanti nu sodaachisus hin jiru jechuudha. Nuti garuu dirqama mana isaanii keessa jirra waan ta'eef, jarri baala tidaariidha. Abbaa manaa isaanii wajjin jiru, fedha isaaniiti, akka fedha isaaniiti jechuudha. Mana isaanii keessa nuti isaan taquxaaxxaruu hin dandeenyu jechuudha. So of eeggannoo gochuu qabna malee jechuudha. Deemsa keenya irratti, sochii keenya irratti, hojii keenya irratti of eeggannoo cimaa taasisuu qabna jechuudha. Maaliif madaamiin keenya amala ishee nuti jijjiirama. Natsaannatiin dhabe jetti, akka fedha kootiin ta'u jetti. Kana yoo tasallee tasallee argitanii akka nama hin argine ofirra garagala, bakka keessanitti deebi'aa isiniin jedha. Shaayii fidi isiniin jedhanii tasa irra utoo isaan isin isaan isin hin argin qaxxeettanii silaa yoo achi qaqqabeettanii ittiin deemina. Ofirra garagala deebi'aa. Isa dhugaan isinitti dubbadha jechuudha. Kilaasii isaanii immoo በፍጹም ሳታንኳኩ አትግቡ። Maal abboo, Itoophiyaa keessatti ollaa yoo dhaqxan kaka'u jettanii mana namaa seentu? Gaxariitti baadiyyaa irratti soo guddattanii warri kun hin jettanu gaafa mana namaa dhaqxan. Magaalaa keessatti immoo እዚህ ቤት otoo hin jedhamin namni seenu jira barri otoo hin kanko'in. Afaan yoo wallaaltan, warri kun jechuu yoo wallaaltan jechuudha. Warri kun jechuun afaan isaaniitiin immoo yaalul beet jechuudha. Yaalul beet jechuudha. Namni mana jira eenyu jechuudha. Kanaaf akkas jedhaa dubbisaa yookaan barri isaanii akka akkaata malee dhiirri isaa jiraatu, dubarri isaa jiraatu, eessuma jechuudha. Shinti beetallee yookiin gaafa matsadaajaa beetillee galtanu yookiin hammaamii seentan anko akkaata malee hin seeninaayi. Ijoollee maal taatan? Ani immoo kan na garramu meeyyu warruma Itoophiyaadha COC barsiisu jechuudha. Dhiqii, miiccii, kana fuudhii, kana fuudhii, sana fuudhii, axxafi algaa, algaa guyyaatti sadi axxafi jettanii amma barsiiftanu akkamitti akka ishiin seentee algaa axxafuu dandeessu? Sa'aatii kam? Isatti himaa. Algaa torbanitti tokkitti axxafa, qayyarama jechuudha. Isin guyyaatti si'a sadi qayyara jettanii algaa barsiiftu ijoollee. No! Isa hin barsiisinaa. Isa ishiinuu barsiifatti. Nuti isin kan achitti barsiiftan bifa biraa. As dhufnee kan nuti hojjennu bifa biraati. Isa hojii isheenuu barsiifatti. Isin waa'ee hojii isin hin cannaqin. Isin kan barsiisuu qabdan ijoollee keenya maal yeroo hundayyuu yeroo kilaasii madaamii seenan ankaakkaa'uu akka qabanu, yeroo abbaa manaa fi haati manaa saalonii taa'an yeroo deeman dubbachaa akka deemanu, waamaa akka deeman, siistama akkamittiin akka fayyadaman kana barsiisaa. Ijoollee keenya afaa bidiree barumsa hin qabne baadiyyaa irraa ba'aa jiran sirriitti kana barsiisuu qabdu jechuudha. Malee kilaasii madaamii gizee shanaxaa tsadda'ii gizee shanaxaa fi miti kan barsiisuu qabdan. Dhugaa wanti barsiifamuu qabu baay'ee jira. Indee isin nagumaafi? Oh my God! Mana farsoo seetani moo mana raqee seetan? Zaw jettanii mana namaa kan seentanu jechuudha. Indee ani kan biraa miti, dhugaa rabbiiti, gaafa ijoolleen saraatanyoonni biraa jiran kilaasii mataa kootii keessa gaafa isaan ta'anii jiranu kilaasii mataa kootii ankaakko'een seena. Maalidhaafi namni waan hojjetaa jiru hin beektu, hin danaggaxa jechuudha. Maaliif namni tokko socho'u baqa jechuun yaaduu qabdu xiqqoo ishee. Buna naa fidi jettee hojjettanii buna bichaa baattanii ittiin deemina. Jarri waan isaan godhan hin beektan, amma buna ati dafiftutti ganaadha ishiin dafiftee fiddi jedhanii isaan hojii isaanii hojjechuu danda'u. Kanaaf irra bashinaanii jaran jeeqinaayii. Yeroon darajaa ol baane kottee koo miila kana dhukkubsu irra caala shaayii fidi, buna fidi naan naan jedhan, ani maalaan godha, miila lafaan reeban deema. Qufaan nan qabne garuu utuma qufaan nan qabines jechaan deema akka waan qufaan na qabe. Kanaafuu siistama fayyadama. Jara of hin jibbisiisinaa. Jara natsaannatiin dhoowwinaa mana isaanii keessatti siniin jedhee na dhaggeeffadha. Jarri hirriiba isaanii arafanuu. Gurra keessan saaqaa na dhaggeeffadha, betelee ijoolleen baadiyyaa irraa dhuftan. Akkuma argitanii saalonitti sitti seeninaa, kilaasii isaanii isin hin dhaqinaa. Madaamiin koo immoo maaliif na jibbite jedhaati yeroo baay'ee of yaada. Ishee bichaa irratti, waa'ee ishee bichaa, rakkina ishee bichaa naasa'inaa. Ani hoo maalan balleesse? Duraan akkaman ture, amma akkaman ta'e? Jedhaati of yaadadha. Please በእናታችሁ እነሱ እንደዚህ አይነት ነገር አይወዱም። Isaan waan akkanaa hin jaalatan jechuudha. Kanaaf natsaannatii barbaadu. Kun immoo isin akka keessanitti kilaasii isaanii galanii qollofatan akkas jechuu dandeessu. Mabti isaaniiti, mana isaaniiti, mabti isaaniiti. Mana isaaniiti waan ta'eef mabti isaaniiti. Ati immoo hojiidhaaf dhufte waan ta'eef dirqama keeti. Jechuun dirqama keeti. Waan tokko fidinnaa siin jedhan immoo waamaa dhaqi. Maamaa jechaa dhaqi. Maamaa fide shaayii isin bira fidu moo as kaa'u. Qaxxi gootee bira hin geessini jechuudha. Sistama fayyadamaa, please. Wayinee nan badee. Maal irra rakkatte madaamini? Dhugaa madaamiin baay'een hin rakkatan.